Biraa hafte isaa ijoolleen karaa uffatanii si eegaa turanii serious waan Meeshaa arabaa kan si cabsite bitaa kun dara. Maalin cabse haye waa tokko ani maakii bilbila cufaan jiraan. Yaa muuziin anuma salphatte. Haay alaa. Suuraa ibsishaa goosisni adabbii nyaataa adabneen. Anaa fi haati faaxee sinnixx zibbixx jennee nurraa bareedee asliitti bilbilee hulaa dura dhaabbatu jira asli hayyee dhufe. Hayyee dhufe jee itti bilbila hayyee dhufeen eega. Een een asliin eessaa ka dhufu. Silkii bilbilee bilbilee bilbileen sinin jee nu jalaa kaasuu dide. Ummu seena bilbile bilbil dhumarratti nurraa kaastee wahiin bitu jira magaalaa keessa jira itti gise ol dabarte. Hin deemtu ee haala kana dhaabbannee dhaabbannee firraa shufeera yaammannee maallaqa keenyaan mee piizaan tokko isa jira kunoo maallaqa keenyaan garaan kun akka nu guggubataa waanuma xixiqqishoo takka xuynee dhufne inni isiniin jee. Yoo nuti aslii adabbii adab adab wanni jennee jechuun thank you so much madda walaabu. Innaan nuti yoo adabneeni si afeerreenne ala dhaabnee silkii irraan cufatiin ani maakii miti hin dalaynaa jechuudha. Mee yaadame uffattanii gabbaatanii gisee namni tokko silkii isin jalaa kaasute akkam isin aarsame? Haati faaxee faa irri kun kana kana akka guddaa namni jette akkatti yaa haadha faaxee rakkoon qabu kalaas deemi fite ifiteenyaa wal afeerreenne wal afeerree galle wallaahi. Wallaahi laazim jechuudha. Akkana nama godhuun garuu sirrii miti wallaahi. Xaam namni dabbaro. Hedduu dabbara wallaahi. Takkaa nagarraa waan akkana. Namni arra naa mijaa'ullee namni hin jaa bara. Ala dhaabbatu jira inni hayyee nuun jee moo. Wallaahi akka malee nu godhe wallaahi akka malee akka hin kufne akka kufnee lafaan kaane nu godhe dhugaa akka ganallee afeerraa isaatti na jamnetti. Isinitti tolchitee tun faamilii isaatimi kottu bayasi. Nu dalagii bar. Nu dalagii wallaahi. Thank you. Dhugaa rabbi garuu na amana irraa kafalanna. Ani waa kafalachuu ta'e nin jaaladha. Namni yoo na dhees guyyaa tokko suuta jeetina akka inni hin kaanetti akka gadoo cabsa jechuu fuudhee. Nin kafalachuu ta'e nin fedhaan jeena. Amma duras piraankii na godhee akka inni isa godhee gartan qumxaan akka akka warra gondareetti darajarra fiisisu ture. Hin laaltan. Dagachiisne irraa kafalannaa. Nuti faan fooqii gubbaa dhaabbadhee waraabee jechuudha. Silkii cufadhee taa'ee gisee inni bilbilu. Akkatti fooqii gubbaa dhaabbadhee. Qooyi saraan mataalaan. Haati faaxee Museen akka maaliif mataa qabatta hosseen himi. Xiqqishoo hosseen himi. Sa'aatii. Salaamu alaikum shugguxii. Amma waalaikum salaam yoon siin jee rabbiin nan dhiisu ayyee waalaikum salaam warahmatullah. Bari rakkoon nu mudate. Wallaahi rakkoo isin mudate maal isin mudate mee? Wallaahi rakkoon nu mudate. Maaltu isin mudate jetteeti rakkoon? Akkam rakkoon guyyaa isin mudattu dhabdee guyyaa nuti nyaata nu afeeruu deemtan isin mudatti? Ani guyyaa lamaan duran kadhataa tureyyuu didee bakka wayii deemee achitti waameen. Achi Maaliif achi laayifii deemu didee ol seeni jirree laayifii? Dadhabee bar qoy ka mataa dhukkubaaraa bar. Akkasii. Mataa Warabbii dadhabee. Waan dalagee beeka bar sanii mataan isa dhukkube. Haa akkam akkas nu godhu. Silkii barraa bilbiluu miti harki nu dhukkube bar. Akkas miti wallaa akkas miti. Akkam. Bakka wayii deemee san booda dhimma wayiin qabaa hin dhufuu naan jedheetuma xiqqoo waliin jajjannee achi ga'ee waa hundumaa laaleen bilbileefi. Bilbileefi dhufee haajaan sun dafee hin baanee dhugaadha bilbilaa turtanii anillee akkuma nama hin dhageenye isin bira darbee. Garuu haajaa cimaa baafne mana keessaa sii galee ganama gizee dhuftu ganama sitti himaan. Kun kaa waan asirratti himamu miti. Nuti bar laal. Haati faatee Sorry. Haati faatee googil godhi. Hiika haarawaa amma baname. Hayyee. Barlaan nuti akka keenyatti jechuudha. Arra akka inni gana geemii yoom taphatee isin dandeenyu ta'utti ajajnee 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 teekaawwii qabanii bar waan nuti wal mareennee deemnu bar kashlaphu jiraatee bar. Yaadi kaayyoo malee gaafa galtee nama naarsu. Gaafuma bar atillee gaafuma abbaa kee irratti mari'attu isiinillee gaafuma obboleessa irratti mari'attee waan achitti nyaatan miti waan boriif ta'anii xalabachuu jettan kaayyoon keessan badee bar. Maal gootu isaa? Mukuma gootanii bakkatti jiskuuf turtanii. Mana bika kanatti haadha faaxee nama barbaachisaa qola. Isheerin itti godhan. Haayish. Haadha faaxee nama barbaachisaa qola. Abdallaa. Suudii keessa namni Oromoon qabdu King Kamaali fudhadhaa. King of King jaa Ingiliffaadhaan gaafa faranjii waa jedhu. Maaliif baate amma? Maaliif baate? Thank you so much bareeddu. Wallaahi kiingoo kana jabeeffadha. Waa malee miti king ka jaame. Okay. Bakka araadaadha. Nama araadaa ni beektanii abshaala. Yoo fedhe hin taphata. Yoo fedhe nashidaa godha. Dammoo nama hayyuudha ammas nama gorsa si gorsu jechuun nama dhugaa rabbii biyya Suudii keessatti illee nama meeqa Oromoo meeqa furmaata ta'e jechuudha. Gista kamee king jaa. Baradhaa mee king jechuu kingoo king jechuu baradhaa. Okay. Tuttuqinaani hodii አይችልም. Gaafa isa to'atan garaa kun akka borcaqu na jaa. Akka nama hulbata dhugeetti. Yaa akkasi. Akkasi. King itti deegaa itti deeree keeppii itti deemaa maal adda dhaabde. Kasaaraan nurra asliin nu kasaarse itti deeree maal abdaan ta'e miira keessa seeta. Akkana gaa'ee. Wayinii naati. Ummu seenaa maa utaaltee baata? Kasaaraa asliin nurra geessee ba dhugaa rabbi maa utaaltee baatoo? Bakka amma waa'ee keenya lafa irratti dubbannaa nu silaa eessa wal biraa deemnaa miti kingiin kana haa galatoonfannu akkam jettu? Waa'ee maal irratti galateeffachuu deemta? Jechuun bakka nu bashannansiisaa nama garaadhaa waan qabne nama namummaan nama jaallatu aarii isaa gammachuu isaa nama dhufee nutti qooddatu maal qabanu malee nullee isa malee hin qabnu bar. Jamaa kan keenya hona akkanatti sheekamaal sheekamaal isin irraa intini jedhe yoon waa'ee keenya kan dagachiise akkam jettu. Addee biteetuun kadhata. Mee push push godhamee waan takka takka push push godhamee bannaati jaarsa akka malee nu godhe. Abbaan seenaa kun sa'a malee maa rafe sa'a kottu leencarra ofeedhaan meeshee irratti goggoda maaltu faxxarame haa dhufu. Silkii lamaan ilaalu jira bar huno silkiin ilaalu jira mana gamasii taa'ee. Wallaahi. Wallaahi maali huno sagalee dhaga'uutti hin jira. Wayinee bar warri jimmaa huno bar miistira ni qabataa bar iccitii tokkoffaadha bar huno akkatti wallaahi huno dhaga'uutti hin jiru. Bar jaartiin akkuma kana jaarsa ofii kana bar uumamaa irra buufteetuma satarti akkuma ilmootti. Huno mana gamasii keessa taa'ee ilaalu jira silkiidhaan. Abdallaadha bar Abdallaadha mucaa keenya bar. Seen ijee laayifii geemii taphannaatii maal dhukkubaa miti rabbi haa fayyisu seen ijee dhiisnee jirraa fi tarabbii lillaahi wa rasuul dhiisnee hin barbaannu nuti. Seen ijeen. Itti dawwaluu ree piraank goonuu akka ta'e ibsishaa gootu sanatti. Piraank maal goone? Ati amma dandeettii piraank na wajjin goota ameessa. Habibti haay maaliif hin goone maal? Qo ittiin bilbila wallaahi. Alatti hafee kottuu na fuudhin jedhaan. Museen achi bira jira. Malee jira. Ha? Narratti cifaara wallaahi. Qoy. Abdallah. Doctor. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Maal taate? Maa turte isaa adda waala? Amaan ture kilaasii jira rafaan. Hayi maakiin nu gaatte lakka. Maal? Abbannaa kan jedhaan baran. Eenyu jirti bakki? Hin qabdee maa? Wayyo wayyo. Eessa jirti maa dura? Kana kunoo wallaa firaankii nama gochuutu. Namoota nyaatuu deemanii bar. Hayi ati maaliif biraa hafte isaa ijoolleen karaa uffatanii si eegaa turanii siirees. Waan Meeshaa arbaa kan si cabsite bitaa kun dara. maalin jabse hayi. Waa tokko ani maakii bilbila cufaan jiraan. Yaa muuziin anuma salphatte. Hayi ala maal maal kilaasii isaa jira saalona teesseti akka namoonni xiqqishoo walirraa faffagoodha. Ajaa'iba! Laayivii jirtanii? Kootu dooktar na dhaga'u jirtaa kootu laayifii kootu. Galtee achi laayivii jirtanii? Wallaahi wallaahi ni seene bar. Kootu kooseeni mataa si dhukkubaa? Abboo bannaas $500 baatee mataan na dhukkubaan wallaahi. Maallaqa baasu si dhukkube moo dhukkuba rabbii sitti fide? Hangafa birrii guddaa jaartiin namaa jirtu mataan na dhukkuba. Bakka walitti isin araarseera. Anaa jaakoo bagan baadhe anaa jettan wal fixaa. Isiin hin agarree maa waan hambite? Hin argine wallaahi. Harkullee hin fedhuuti kootu kootu dafii laayifii. Bakka hin himiinatti uumamaa doktor kalaas. Viidiyoo waraabee ergaa garaa namoota. Kootu rari. Isiin ganama dhuftee alaaltu dhiisi. Waan balleesse mana keessaa bara. San sirreessaa turre. Haasni mana maarshaal seeneeti osoo garagaluu waa cabse jaan dhugaadha. Allaa jaa guddaa hambiti. Miutiin eessaa godhama isaa? No, seenaan natti hime bara abbaan jettee ummaati yoo akkana gisee jaa waa cabsa jette. Aan bar dhugaan seenee bar miila isaa dhedheeraa masalaal masalaal ga'uusan hin cabse jaan meeshaa. Rabbii xiyya naa araara wayii rabbi naa baare. Haa dhugaa isiiti seenaan an dhugaa isiiti. Baatii shan dura. Haa? Makiinuu ka baatii shan dura mana arabaa guddaa hima jirti maal qaanfattaree ati tallaa jaa gubde. Mana kami gubee andama. Mana kami gubee. Gaafa ka arabaatti itti qabatee manni kee dhodhoo yaa'u. Inni mandaree asirratti seen. Waan akkasiin waraan. Qabadhaa barri ni mubar. Kaayiroo keessaa rabbi nu baasu malee kaan mana irra gubata kaan tallaa jaa gubata wallaahi. Manaan irra gubeen beekaa an barri ni mubar. Namni illee nu dhamanu nu keessatti illee dhumne kiyyibaan addunyaa dubarte. Dhageeffadha amala osoo kalee na dhukkubdee kalee takka dhabe. Wallaahi kalee takkitti masa inni deeme akkana jee jiraadha ma hin maddoon. Nu jaaladhu osoo du'eetiin bada malee. Nimatii wallaahi bareeda goote achitti bakka kan maafinsi jaalladhaa bar homa homa waan hin himanneef. Nama gubate kasaaraa gubate laa gajjee ol jeetiin kafalee jechuudha. Ol jee gajjee osoo hin gargaarsa nama hin gaafatin osoo achi hin fiigin osoo as hin fiigin ka lubbuun kiyya hafe jechuudha. Tokkotti amma miistara kana maa baasa. Bakka nagaan bulaa. Ani irratti cufe. Ala kulli haal gaa makkush ganama waliin ba'a qulfii Irraan baasa. olan ba'a ganama hundaafuu. Irraan baasa rakkoon qabu. Xiqqoo rafeen ol ka'a bakka nagaan bulaa hundaafuu dooktoriin kan qabe anuma ture. Sanumaa fi sanumaafin siireesii ta'e illee isinitti isin bira darbe sila maalesh. Rakkoon qabu isin hubannaa jee kootu jeen dooktoriin. Ayyee. Jaadha jedheen.